يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يسألونك si gaafatan ماذا ينفقون maal kennatan, bakkitti kennatan eessa, maali wanni isin kennattan jeet si gaafata. يسألونك si gaafata maal jedhanii si gaafatan ماذا ينفقون maal kennatan eessatti kennatan kanaa jira. ماذا ينفقون maal kennatan قل ما أنفقتم من خير wanni kennattan horii irraa eessa kennama فللوالدين dura haadhaa fi abbaa bakkitti kennatan. Gaafii waa lama dhiyaate masitti dura maali wanni kennatan kun, maali wanni kennatan? Waa heddure, horiis na ta'a, waan biraatis ni ta'a. ماذا ينفقون maal kennatan قل ما أنفقتم waan kennatan من خير horii irraa wanni kennatan amma horii ibsite فللوالدين haadhaa fi abbaaf kennan dura harra caalu isan والأقربين aanaa keeysan obboleeyyan dhiiraa kadhalaa adeerran haadhaa fi abbaan tokko shaqiiqa jedhanii adeerran abbaan tokko adeerran karaa haadhaatiinis haa ta'e eessumman haadhaa fi abbaan ta'e eessumman abbaa abbaan qofa abbaan tokko ta'an eessumman haadhaan tokko ta'an akkasumatti oofi nama ogaa jenne aanaa ogaa jenne aanaa as dhihaatuu fi xiqqochi fagaatu dura wanni kennatan kana jechuudha kan kennaniif kan واليتامى nama abbaa dhabe, abbaan irraa du'e, hammaan dura dirqama seenin ka dirqama seenin saniif kennan والمساكين dhab'aaf kennan ka humaan qabne ka horii hin qabne وابن السبيل nama imaltuudha, ilma karaa jechuun nama imaltuu deemu ka sinqiin irraa dhumte ka rakkoo qabu ka waan bakka deemuun saniin gahu hin qabne karraa irdhatte matumaanuu waan bakka itti deemu saniin waan isa geessu hin qabne takkaa'uu hanga tokko ni qaba ammoo waan bakka san isa geessu hin qabu kiraama makiinaa haa taatu waan karaa kanan nyaatu haa taatu saniif kennan. Amma maal dubbate asitti? Wanni kennan horii jedhe karaan itti kennan jira amma dubbanni kan وما تفعلوا waan dalaydan من خير gaarirra wanni kennattan فإن الله به عليم rabbiin waan isin kennattan sanni beekaa abbaa qulqullummaan kennates ni beeka ka galata namni duraan harka biraa qaba galata san galchuudha kennes ni beeka ka dhugumaan rabbumaa jecha kennates ni beeka ka gaatii qoha namni isaan dhaga'u maqaan kiyya isaa wayyaa hojii ka kennates ni beeka. Maal irraa fudhanna asitti? Niyaan toluudhaaf barbaadama. Hoggaa kennitan kana niyaan teessan bareedduu haa taatu. Namni niyaadhaan qalbisuudhaan murannaa saniin waa hedduutti dhaqqabuu danda'a jedhe. Tanaafuu niyaan teessan qulqullii haa taatu. Amma maal arganne ayata kana keessa? Maali wanni kennatan? Horii. Horii ni kennatan. Horii kana eessa kennatan? Bakki itti kennatan maali? Sadarkaa qabdi. Dura haadhaa fi abbaa. Wanni isaanirra namatti aanaan jiru haadhaa fi abbaaf kennan jechuudha. Dirqama namarraa qaban haadhaa fi abbaan. Yoo horii faan qabaanne haadhaa fi abbaa nafaquun waa isaanii kennuun tajaajiluun dirqama. Ni milkaa'u namni haadhaa fi abbaa waa godhe. Eegasii nama aanaa fi aanaan sunis akkuma as aanutti akka ammas walirratti walirra haajamaattis ni kenna. San boodaanis yataama yataamanis namni inni qabu hin jiru ummatuma kana qaba. Wanni Rabbiin duniyaa tana nama kenneef akka bakka itti baasan san bakka itti baasan waan gaariitti akka baasan jechuuf. Rabbiin nama cufa qabaataan goone. Nama cufa haadhaa fi abbaa qabaatus hin goone. Nama cufa immoo taajiras qabaataan goone. Wal dabarsee xuume. Akka namni qabu kun karaa kana baasee milkaa'u. Duniyaan tun hawaasaas ni jaarti. Hawaasaas ni jaarti. Hawaasni hoggaa jaarame kennaan tun nama jaarti. Nama hin qabne ka qabu kun hoggaa kenne jaalalaatu argama. Jaalalaatu argama. Du'aayii walii godhan. Wal maxxanfatan. Namni hoggaa itti kennaniif kana wal maxxanfata. Akkasi jaalaltiinis argamti. Hawaasa wanni jaaraman jaaraniif hedduudha jechuudha. Horiinis ni jaaran jechuudha amma asitti wanni fudhan. Karaan itti kennan kaa karaa kan haadhaa fi abbaa aana yataama haadhaa fi abbaan irraa du'e isaanii ijoollummaa osoo bakka hin gahin abbaan irraa du'e ni kennaniif jechuudha. Egasii miskiinaaf kennan dhabaa. Egasii nama karaa deemu imaltuu deemu ka sinqiin duraa dhumte hawaan bakka itti deemuun san hin qabne waan nyaatu hin qabne karaa kanatti waan makiinaan koru waan xayyaaraan koru waan tajaajilatti argatu kan qabne saniif kennan. Wamaa tafacaluu waan dalaydan min khayrin khayrirraa gaariirraa waan dalaydan فإن الله به عليم. ربين إسان بإخوان إسن كنت تنتن أبا قل كل من خنتي في قل كل من كنتي نسني بإخاج وفافو قال تقلت. أما هورين كانوا مربيتي أيانه مالو إسيت خيرين أسيتي هوري خيري ما أنا نسيت أهدو خيرين فالله همتودا خيرين نبي مادا خيرين هوريدا إيه horiinis khayri jedhama. Amma gaa murtii biraa seenuu deemna. Hukmi kutiba alaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum. Dirqama isin godhame lolli lolli diin rabbii ol qabuudhaaf laa ilaaha illallah ol qabuudhaaf akka rabbiin dachii tanarratti abbadamu godhuudhaaf nama karaa tokko deebisuudhaaf lolli godhame dirqama isinirra godhame lolli. Wahoo kurhun lakum haala jibbamaa ta'e lolli kun isin biratti maaliif jibbamaa ta'e lubbuu dhaba namtichi hoggaa jihaada godhu lubbuu isaa dhaba ijoollee isaa jataamaa ta'a jaarti isaatu armallaa ta'a ka duraan qabuutu horiidhaa duraa dhabama horiis diinni ni booji'a. Rakkoo hedduutu isa dhufa. Duraan nagaan gammachuudhaan taa'ee bobbahee ooyiruu isaatti bobbahee qabeenya isaa taajira yoo ta'es ka dukkaana qabu yoo ta'es dukkaana isaa bobba. Ka dalagaa mangistii hojjetaa mangistii yoo ta'es hojjetaa isaa waan hojjetu sanitti bobbaa namu. Hojii isaa san namuu ni carraaqqate. Yoggaa ka'ee sun hundi ni hafti. Jihaada lubbuu isaa dhaba. Humna isaa xir'ata. Qabeenya isaa irraa fuudhama. Karaa kanatti rakkooti irra dhufa. Hedduu wanni nama jibbisiisaan jira. Laaleetuma akhiraa san laalee, jannata laalee, milkii laalee itti deema malee jihaanni jaba. Waasaa dhuga an takrahuu jibbuun keessan shay'an waan takka. وهو خير لكم حال إني وأني سن إسني غاري تهين إسن جبون dhugaadha. Namni waan takka ka'eetuma tanaa gaarii Je'ee jaalata. Wanni sun gaarii ta'uu dhabuu mala. Takkaan waan takka ni jibba. Wanni kun hamtuudha je'ee jibba. Ammoo san booda milkiidhaatu dhalata. Milkiitu argama. Murteessaan Rabbi malee namni murteessuu hin danda'u. وعسى أن تكرهوا شيئا هو خير لكم وعسى أن تحبوا جالة شيئا واتك جهاد قدون وأن لبون ما جبت قابسر تاؤون وأن ما جال وأن ما جالت دينجي ساخي تاؤون بيساخي تاؤون قابسو ملت تاؤون خفيان تاؤون وأن ما جالت وعسى أن تكرهوا شيئا نعم لقى ليس وان تكجبون وهو خير لكم خيسني قاري وعسى رقى أن تحبوا شيئا وان تكعسن جالتون وهو شر لكم هالا إسني وانسون قرتي هم توتاتي أما نمني جهاد رئيسي تاوني فير وريد دبم ولبوسات دبم جولسا يتيماتا يتاماتا يارتسات أرملاتا هم نسات إراتك أبين يساف فتتم تنافوني جبا نمني وان تكا إسن جبون كيسن لغا لا إسن وان تكا جالتون تيسن لغا وانسون كيسني أمو همتو لا مالف جهاد جهاني خو نمني فين لغا وهم آخرا سلاليتي مالي لبو دا لبا خري دا لبا أمو جهاد dhiisanii qabsoo dhiisanii taa'uun namni ni jaalata. Taa'uun sun isaaf hamtu. Qabsoo dhiisanii taa'uun hamtu. Maaltu dhufa? Xiqqeenyaan dhufa uummatatti. Xiqqeenya isaa muslimatti dhufa. Xiqqeenya isatti dhufa. Xiqqeenya warra isaatti dhufa. Jihaanni maali faayidaan siidhaa? Li'ilaa'i kalimatillaahi. وقهر العدو عدو درقوف وإخافة المشركين مشركة صداتشسوف إيه مشركة صداتشسوف ونين يقول أمو أماس منافق اللي كسمت وإرهاب المنافقين منافق اللي صداتشسوف كيس جي إسلام معنا مع وني إسلام الفروضات أرقمه إسلام درجة إسلام الفروضات أرقم صدرك كافرات كيسو ترقم منافق فكارتين ما خيس ددمي وفرد هنداو تكيسو كيسجر تنافو إسنوان تكجالتني خيسني فهمت وتكون لقاداج والله يعلم حقا قبر ما أنه بيخ إساب بيخ تامت في تغاريس اسمه بيخ اسم مرة تركسا وأنتم لا تعلمون إسن بيتا وهم إسني ملة كان وإسني ملة خنا قرت ملة ما خنا قرت أمو ربين تنا أتشت بيخ الرجل هذا يفتني تا أنكون إسني قاري إيه إسني أمو قاري هم تود أمو ربي برت مالي إسلامتك كيس وكيس سجر إيه صدركا كافرة الفوق كيس سجر هذا الأبوني وقاتان إيه يسألونك عن الشهر الحرام باتي خبج الراس قافة مالي للقتال فيه إذا خيس لولون جرمو أكم مالي باتي خبج سن الراس قافة لولا إسي خيست تهو الراس قافة لولا باتي سن خيست تهو الراس قافة لولي جرمو انجر جانيس قافة قل قتال فيه كبير باتي خبجا أفرنسا كيس لولون دلي قرقدار أجأمت وصد عن سبيل الله خرا رب الرانا مدي بس أمس لولونك باتي سن كيس وكفر به هماس ربي كفروا كيس جر والمسجد الحرام مسجد الحرام الرانا مدي بس أمس قال وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام مسجد خبجاك أبو خنر رانما دي بس أجرمس إيه قوني لولاني مال أكا مسجد الحرام كان أي أكا عمت حديبية هجر رامت جهيس خيسة دي بسنتي أمني كافرة مسلمة دي بسنتي دي بس أجر وإخراج أهله أماس ورسا باسو جرا ور ربيها منه وإخراج أهله ور مسجد الحرام سنجر ور مكة سن كبية سن تاء سن باسو جرا منه مسجد الحرام الر وإخراج أهله منه أكبر كنديبا وكفر به والمسجد الحرام مسجد الحرام الر ما باسو جر وإخراج أهله ور مسجد الحرام سن باسون قدانسيسون منه مسجد الحرام الر أكبر قدر عند الله ربي برت ربي برت دلي قدر أمة مسلمة خمكة وسن أتشرا باسون أتشرا قدانسيسون أكما ور مهاجر توتا قدانسيسن خدرا خيسان قدانسيسن سوني رسول أبي بكر عمري صحابة قدو خنا قدانيغا بيجنبين سندقن مدينة سندقني هقاتش دقني دچلين تغرغلتي فيالين فيال أبولين أرقمتي ننقركة تكت إيغا بيجنبين مدينة دقني حنكا وقال إيدان إسان قبدولي ركتني أبو بكر فان قلبي أبسي كل امرئ مسبح في أهله والموت أدنى من شراك عليه نمون ما بريس فاتها جغند ساخيست ورا ساخيست نمون أقوان بريس السيني أمودوتي سدي هودا خب إيه وفتن تنرى نياليسا جاني تاميلا خيس خاتن قبيل لمن كيس خاتن سن سن رئيست دي هودا جيم أخمالي كل امرئ مسبح في أهله والموت أدنى من شراك عنه تمسا خب إيه حكم خيس خاتن سن رئيست دي هودا جي وقال أنا كان جان أبي بكر أما قال ليدا يترفع ليدا سيادتي أكن يا رب أمتك أنا مدينة جالة تشيسكما مدينة مكة جالة تنسني يا رب ليدا تشيخيس ليدا مدينة جرت تبوس إيتنا تقول لا تنا قلبي أو فيتي بيجوه فاجان سنت أو في جان قفلات أكست ربين الرا أو في بيجسن نجارجة حتى بلاليتو خركوه قام كخيسة جرو جنكي خيسة جرو هقا مدينة دكي ليدان اتلوف تركتي قلبي أبسي ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بوادي حولي إذخر وجليل وهل أردن يوما مياه مجنتي وهل يبدو أن لي شامة وطفيل نعم يا أرمان يا قومي يا أرمخية هل أبيتن نمامبولا ليلة قيال كلمتوك حرامك كاسان لكين نمامبولا بواد لقتك وهولي عزخر وجليل خقاركناتي في جيتان قرتي أني لاخون كجسار تكاو جديري تكاسو خيخ جانين كن خمقان خنا مقات يمين خن كنا خنجو بشام مجنة جنسان لكين من لقا قياتك غارش كناتي في خكنات وفيلي في شامين كن قجمتك جان أرقا غارسني وقاسني رسولي يا ربي قالت تشيس مال ما جالت تشيس مدينة جالت تشيس لو إذا أسيت قفو قفلاتنا أسر أو في خراجه فاسنين جيجي أكاسيت قادران وقاد وفن ليدان بشان تجرجيرمي بشان دوغان تجرجيرمي كلينس تجرجيرمي فجاد أبني وقادران وفن أكاسيت ركتن مالتو خن هندان إسانجي كافرات قدان سيسبيجمات تلالة سن تتقدة سن سن الرأي ركور رفدني لبو سن رفدني هوري سن رفدني أمنتي سن رفدني أكاسيتي مكتن تنافو أرمي سوني لولون سلانجرو دلي غرغود دولا مالي مالي دلي غرغود مسجد خرا ربي رانا مدورغو كيسجر ربي تكفرو كيسجر لولا إيجا مسجد الحرام رانا ما باسو كيسجر وان بدي غرغودو أمو سن هندراه غدون ور مسجد الحرام جيرو أشت ور مسجد الحرام سن أشرا أريوتو أشرا قدان سيسوتو أكبر عند الله ربي برت قدو دلين تون أدو قدو تاتو ور مسجد الحرام سن أشتها وسن أشرا قدان سيسو أشرا إسام باسو سنيتو Guddoo Rabbi biratti. Walfitnatu akbaru min alqatli. Ammaas baatii san keessa loluun dilii. Fitnaan ammoo kufrii isaan achi taa'anii Rabbitti kafaran. Hadiin Islaamatti kafaran. Ka Rasuulatti kafaran. Ka guyyaa akhiratti kafaran. Saniitu guddoo ammaas lolarra lola baatii san keessa lolu. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum. Hin deeman uummanni kaafiraa Qurayshiin sun warri Makkaa sun dhugaa kana jiru isaa qofa jechuu miti. Warrummaan kaafiraatuu hin deeman kaafirummaa sanirra hangamitti walaa yazaaluuna hin deeman yuqaatiluunakum ka isinii lolan ta'urraa hin deeman yeroo isiniin kennan hafuura isin baafachiisan walitti dhaabanii isiniin lolan. Hattaa yarudduukum hanga isin deebisanitti an diinikum amantii teessanirra wanni isaan barbaadan guddoon amantii bareedduu isin bilisoomsite tan ta isin ol fuute tan ta kabajaa isin goote tan tanarraa isin hatta isin dhiisanii isin loluun dhiisanii hanga isin deebisanitti maalirraa diin keessanirra. In istaxaa'u yoo ka dandan taate hin danda'an malee Rabbii wajji jira. Waman yartadid namni deebi'e minkum isinirraa an diinihi amantii isarraa ka deebi'e murtaddii ta'e walciyaadu billaahi. Fayamut ka du'e odoon tawbatin kaafirummaa sanirra ka du'e. Fayamut ka du'e hoo kaafirun haala kaafira ta'een ka du'e. Faulaa'ika ormi akkasii sun habixat badde acmaaluhum dalagaan isaanii fi duniyaa duniyaa keessa badde akhiraa keessattis badde badiin dalagaan isaan dalagan suni duniyattis badde waa takka illee isaan hin gootu akhirattis badde maaliif akhira badde ta duraa badde namni ta duraa badee ta boodaan gaafata eegaa wannummaan egaa yoo ka'ee ta duniyaa tun duraa badde Dalagaan carraaqqiin asitti gaarii dalagan tun ta namaa bu'aa qabdu ta duniyarra carraaqqatan. Yoo tun duraa badde sababaa kufrummaatiin ta aakhiraatis badde jechuudha. فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة دلقان ساني الدنيا دنيا في آخرة بدي وني تكن قبني خسارة خسن جرين أولئك أرمي كاسيسون أصحاب النار والرئبدات حفورا بافة إبدا خيسة هم إسان فيها إبدا سن كيسة خالدون أبتهن حفورا بافة يرو تكل وأنهم توجون من أبتهن ركوني لفتي ركو حسابا أمو ركون هايا دين الرا غلاني وغانا ما تروفته سنواني سنير هونغون سنير قدو أنجرتو maaliif duniyaa fi akhiratti honga jechuudha. Inna alladhiina aamanu warri amanan amantii isaaniirra haa qabatanii itti jabaatan walladhiina haajaruu warri godaane biyya isaaniirra maaliif godaanan diiniin baqatan lubbuu isaatiin baqatan lubbuu isaaniitiin baqatan muhaajirtoota mallaaftu miti muhaajirtoota jechuun. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين وقال ربي ما مال فكات لا سورة توبة خيست ربي توبة ديبي نبي رت مهاجر تو ترتي توبة إساني ديبي لفتو لا مهاجر تو تكون برآم بيت الآلة سنقت إيساني بر سبباتين ولم ولله لنيت يو بيتنا تيني دين كان خيست فتنان لقبدي قدتون دندين أمنتين تينيتون بلأتون دندين warri dhaloota boodaatis karaan itti guddifannu ilmaan keenyaas hin jirtu. Ummanni kaafiraa kun ilmaan guddifatuttis nuun dhiisani. Hafuura nuun kennani. Hayyama nuun kennani. Dhiifama nuun godhani. Jedhanii firra halkan deeman irra guddaan isaanii guyyaallee miti. Oduma Makkaa jaalatanu. Eegaa Rabbiin maal jedha rasuulli hedduu jaalata Makkaata. Hanga Rabbiin siin deebisa. Inna raadduhu ilayk. Aya gara Makkaa kanaan si deebisa hanga jirutti jechuudha. Rabbiin isaa gartee lubbuu ziqii kenneef jechuudha. Gara si deebisa bakkuma tanatti jedhe. Biyya isaanii sun akkasi jaalatan sanirraa godaanan jechuudha. Godaansan. Waladiina haajaru warri godaane. Oduma biyya akka jaalatanu. Wajaahiduu qabsaa'e fi sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti. Laa ilaaha illallah ol qabuudhaaf diin islaamaa ol qabuudhaaf kaafira sodaachisuudhaaf munaafiqa sodaachisuudhaaf Haya haqaabsoo godhan karaa Rabbii keessatti ulaa'ika ormi akkasii sun yarjuuna rahmatullahi, rahmata Rabbii ni kajeelan, rahmata Rabbii ni kajeelan, rahmata Rabbii kajeelan. Ee rahmanii Rabbii ka duniyaa ka akhiraa. Wallaahu ghafuurun rahiim. Haqaan gabbaramaan barka hedduu nama araaramu, dilii hedduun laalu. Ammaas rahiim tawbaa namarraa qeebala, waan dalagan san takkanaa dalaydan, takkanaa dalaydan, gaafa akkanaa takkanaa dalaydan jee hin diduu, namarraa fudhata Rabbiin. Ammaga ahkaama tokko seenne jechuudha. Khamri, qumaara, waan badii guddooti. Yas'aluunaka, si gaafatan, anil khamri wal meysiri, khamri irraa, faarshoo irraa si gaafatan. Khamri jechuun maa khamara al-aqla, waan aqlii macheessu saniin jedhan. Wal meysiri, waan waa fudhatan, eegaa horii kaayaniiti abbaan waan sammoo hin fudhata, qumaara taphatee. Qul fiihimaa ismun kabiirun, khamrii dhuguu keeysatti, gurguruu keeysatti ee maaltu jira? Dilii gurguddoo, dilii gurguddoo jira. Wamanaaficu linnaasi, faayidaa numa qaban, ammaas maallaqa argatan jara lachurraa, faayidaa duniyaa ta aakhiraatii miti. Farshoosni gurguratan faayidaa qaban qabdi. Qumaarrinis dhugaa taphatan isaanii gaa moohatanii waa argatan. وإثمهما أكبر من نفعهما، أمو dilii isaa lamaaniitu أكبر guddoodha من نفعهما, faayidaa isaa lamaaniirra. Faayidaan maallaqaa duniyaa kana, dilii waan isirraa dhalawu, namni dhalatu, namni machaa'e wayi balleessa, afaanii waan fokkattu dubbata, harkaanis wayi balleessa, horiis gaa karaa malee ni baase, waan dilii dalaga. Kunis horii namaa kanuma nyaatu, laffaasu malatti horii namaa nyaatu, moohadha je'eetuma nyaatu. Warri qumaara taphatu hoggaa taphatan san addayyaa'u, nagayan wal lolanii xaddayan. Ka farshoo dhugus hoggaa dhugan machaa'anii, hoggaa machaa'an walitti ka'anii wal lolanii, wal lola sanii addayaa'an, wal jibban san addayaa'an. Maallaqa xiqqaa fudhatan san qofaa miti. ويسألونك ماذا ينفقون, maal kennatan, horii akkam kennatan jedhanii si gaafatan. Kareefuu hoo maali wanni kennannu, eessa kennannaadha sun ibsine kunne bira. Ammoo ويسألونك, si gaafatan, ماذا ينفقون, waan kennatanirraa si gaafatan, waan akkam. قل العفو, hambaa kennadha, waan xiqqoo isinirraa hafe dura hambaa kennadha. قل العفو, waan hambaa kennadha, waan isinirraa hafe. Guututti qabeenya keessan keessaan bayinaa ilmaaniif itti haajamtanii, haajaan teessanis hedduu. Rabbiin waan qabdan hunda kennaa isin hin ji'u, hanguma tokko kennaa isin hin ja'a. قل العفو, hambaa kennadha, waan isinirraa hafe. Akkasumatti gaa Rabbiin hunda waa hundaa'u gargar isinii baase. Khamriinis faayidaan isiituu fi haya isiin faayidaa ni qabdi, dilii ni qabdi, dilii fi faayidaa ni qaban. Ammoo dilii isaan lamaanirraa dhalattuutu faayidaa isaan lamaanirra caagu hedduudha jedha, sanii irra guddoodha jedha. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته, akkuma لكم الآيات, akkanumatti Rabbiin akkuma waan biraa isinii gargar baase mas ahkaama adda addaa hunda kanaa gaarii, kuni gaarii miti jee isinii gargar baase, ayata isaa isiniif gargar baasu. لعلكم تتفكرون, akka gallallaattanii waan Rabbiin isiniin jiru kanatti dalaydan. Amma maaltu argame asitti? Dura khamrii tana xiqqoo xiqqoon dhiisan jenne, bakka takkatti dhiisan jenne, tadarruja jedhan, xiqqoo xiqqoon, xiqqoo xiqqoon. Yogguu aayanni kun buute faayidaa ni qabanii, ammoo faayidaa isaan lamaanirraa dilii isaan lamaanii guddaa hoggaa Rabbiin jiru hangi tokko ni dhiise, hangi tokko ni dhiise. Ammas eega akkas jedhe. Dilii isaan lamaanii irra gudda eega jee faayidaan nurraa haaftu eega diliin isaan lamaanii guddoo taate nurraa haaftu jedhaniiti harki tokko dhiise. Umar ibn Khattaab waggaa ayanni kun buutes maal jedha? Allahumma bayyin lanaa fil khamrii bayaanan shaafiyan jedha. Yaa Rabbi khamrii keessatti nuu ibsi. Ayanni kun ga'aa miti. Faayidaas ni qabdi ammoo dilii isaan lamaanirraa dhalatuutu faayidarra guddoodha jedhe. Haraamii dhiisan jenne immoo maddina naannawe. Harki tokko akkasuma gosuma dhiise. Darajaan lammeessaadha. Walaa taqrabu salaata wa antum sukaaraa. Salaatatti hin dhiyaatinaa hoggaa machooytan haala machii qabdanii salaatatti hin dhiyaatinaa jedhe. Ammallee ifaami xiqqisho waan yaafe. Hogguma salaattan khamriin dhuginaadhaa jedhe. Harki tokko asumatti sabo wanni salaatarra jabduu hin jiru. Salaata hoggaa salaattan ittiin dhiyaatinaa jedhe dhuga hin dhuginaan jenni bara. Ittumaan dhiyaatinaa biran bahinaa jedhe. Harki tokko har'as ni dhiise. Umar hoggaa inni kun bu'us maal jedhe? Allahumma bayyin lanaa fil khamrii bayaanan shaafi'a yaa Rabbi nuu ibsi. Khamrii keessatti bayaana guutuu nuu ibsi jedhe. Akkasuma gaa kunii fuute. Aayanni suuratul Maa'idaa keessa dhufte. Dhufteet innamal khamru wal meeysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflixuun. Bartee jedhe. إنما يريد الشيطان يوقع بينكم العداوة في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وقاجوا عمر يا رب الأورقمني يا رب الأورقمني يا رب الأورقمني. لا إنما الخمر والميسر والأنصاب تابوا تكبرون والأزلام ولا لا تكاجر فعل لالة كن هندنون دلقا شيطاناتي الرافقات. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان نجس دلقا شيطاناتي فاجتنبوه الرافقات دا كمل كويتني. جيغا ربين دبت فهل أنتم منتهون دورقم توبة دورقم تاني يا ربي جي عمر دورقمني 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 وقاين خنبوت برميلك كنا جنك أن طري خرام دين أخي الست برميلك جاء جت زقاق مدينة طري مدينة أخي الست نمو برميل غرقلش خدوغن duraan hedduun jaalatan hoggaa kun dhuftu akkasitti dhorkatan jechuudha. Khamriin sadarkaan siidhaa akkasitti dhuftee eegasii haraam taate waan fokkattuudha. Meessirriinis waan fokkattuudha. La'allakum tatafakkaruuna akka lallaaltaniif rabbiin ayata isaa isinii ibsa fi duniyaa duniyaa keessatti ni deemti. Ni bareeddi. Aduma akkasitti namni isii jaalatuuti. Takka abbaa biraa kutaa takka duniyaa sanii biraa kutaa. Hin turtu haa. والآخرة آخرة خيست أكا قللالتن آخران من أبد من خيست وارا من خيست تورا دنيا الراغدانا قمتشون سيدا وأنما قلبي جبسو بودان رفا وأنما قلبي جبسو كيسان فجر أباد رف قبيني سيدا دابا بودا رف دردرمان سيدا دلما بودان رف كشاعرين ما ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. يا روج دردرما سوانا ديبتي أو جمع توكو دونا ديبتي سلاوان أرين تون مدن التيمة راج إيه سد ديبتي دردرما كنت غنا دلوم ترو إيغا دنيا غمچون سيدا مال دلوما دفا فجر أباجرا ركو كيسا جرا غمچو سيدا بودا رفتشو دفا قبين بودان maaltu dhufa dhabaa booda dhufa dardarummaa boodaan dullumaa dhufa gammachuu boodaan rifachuu dhufa hin turtu haa duniyaan hanguma dardarummaa kana qaban xiqqishoo qananiyan odoo hoggaa xiqqochi garagalan kalaas namni fayyaa dhabaa ni dullooma wanni humni hundinuu ni irratti kanaafuu akkas fakkaatti aakhiraan ammoo ta haftu ta warra calraaqatu sarbinu haa godhu san hunda keessa akka gallallaaltaniif ayata rabbii isinii fayyu. ويسألونك عن اليتامى أما خنس أين القرآن بركة وتتجد ريف مال جن مال كنة إنيوف كنن أماز Kuni hoggaatam kennatan, horii akkam kennatan, waan isinirraa hafe kennadha. Horii qabeenya fi kennatanii guututti ni kennatan. Irra caalaan ammoo gaariin ifiifis hambifatteeti warra keetiis waan tajaajiltu, waan masruufaa, waan nafaqaa, waan silaatti hin haajamne haajaa keetirraa hatirfaaye kennatu umaa gaarii qalbii jala kuta. Yoo imaanni akka Abii Bakrii san tahe waan qabdu kennadhu dhabbumaa jira. Qabeenya isaa gaafa jira san guutumatti rasuulaaf kenna. Maaliif ta'ennaan jaala rabbiitiif jaala rasuulaatiin dhiise jira akkasumatti. Dhiiseef deemee gaa hunoo rabbiin gaa itti tolche madiinatti hoggaa dhaqus. ويسألونك عن اليتامى، يتامى راسي قافة وجد لقتون أكم مال الرأي. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. ربين warri yataamaa nyaatu malatti godhatee ka nyaatu wanni isaan gan liqimsan sun, wanni isaan nyaatan sun namuma abidda liqimsee ibidduma nyaatan jedhe. Akkana jennaan abbootiin adeerran gaafirri yataamaa san silaa tajaajilu, ka abbaan du'e san tajaajilu, kophaa yoo achi baasanis horiin isaanii kun ni irrata dura. Yoo kafitti ida'aniis maaltu argama? Xiqqoo wal keessa makama. Horii isaanii kana nyaatuun faan ni argamte odoo quban qaban. Sanii rabbiin waan qabu walitti makama horii keessan isaanii keessanitti ida'aati. Tolchaa fi carraaqaa fiis isaaniifis carraaqa. Ammoo wajji dalagatuun humaan qabu. Nama heelaa baafatee mala baafatee mala horii kanatti nyaatu baafate san qofaa dhoorga malee yoo isaanii tajaajiluuf jecha isaanii dalaguuf jecha faayidaa isaaniitiif yoo jettan wanni xiqqoo xiqqoon argamtu dogoggoraan odoo quban qabaanne gartee ka nyaattan sun dhoorgaan qabu jedhe. Isaan immoo asitti maal jedhu? Yasaluunaka anil yataamaa, yataamaa hojii dalagatu akkami? Ni ta'aban horii yataamaa achi baasanii toggaa kophaa achi baasan horiin kun ni hir'ata. Egaa namni horii kana carraaquus haya ka dalagus waan guyyaa waan galaffaasiisaa xiqqashoo ni fudhata faadhata. Akkanatti hin dalagu namni. Horiin kun nus seena akkam taana jedhanii lakkaa'u. Qul islaahu lahum khayrun, isaaniif dalaguutu isaaniif tolchuutu gaariidha akka dhiisurra. Qul islaahu lahum khayrun, isaanii tolchuutu khayrun. Naggadaaf dalagaa hojii dalagaa isaaniifis carraaqa. وإن تخالطوهم yoo isaanitti ka makamtan taate horii keessa yoo ka isaanin makamtan taate, وإن تخالطوهم yoo ka isaanin makamtan taate, akkana jechuun horii isaanii sun yoo keeysanitti idaattanii wajjin dalaydan, فإخوانكم isaan obboleeyyan keeysanii bara obboleeyyan keeysan waan obboleeysa fi kana eega waan obboleeysa fi yeroo takka takka gaa odoo ni nyaannaa jechuu yaanne waan obboleeysa fi kana waan hanga haajaman san laffaasuu san numa fudhatan. Kanaafuu obboleeyyan keeysanii ifin maka'a horii isaanii keeysanitti ida'aati. Yoo wanni takka takka isin seente odoo quban qabaanne horuma obboleeyyan keeysaniiti isin tolchuuf deemtanii. Horii isaanii kana isaaniif tirfeessuuf deemtanii, isaanii barkeessuuf deemtanii. Waa humaan qabu fa ikhwaanukum obboleeyyan keeysanii. والله يعلم المفسد، ربي إني بيخ دران ور بدي لا في اتمخم هري خنا نيا دجي ورت إدعته من المسلم خطول شورة خطول شورة في إدعته سنرة سنيفي خهق مدراتو ملبا فديتين هري سنياد هري يتما سنياد دجي هري في إدعته في خهق مدراتو هري ساني سن هري في إدعته سن إساني تول شورة إساني جراي كورة isaanii naggaduudhaaf san hunda rabbiin ni beeka. Wanni beekamu ni yaateessanii ilaalama namni namoonni ganamumaahu horii kana duraanii mala godhee nyaadha ju'ufi kalakkisaniimi isaanumaaf hin tolchee barkeesseefi je'ee horii isaanii san carraaqu kafiitiin wajji san jara lachuu rabbiin ni beeka, ka qulqullummaa qabuu fi ka qulqullummaa hin qabne kaguma duraatuun maan nyaadha horii isaanii je'ee itti ida'atuuf itti ida'uutu hoguma duraatu horii isaanii kanas inni wayyeessaaf akka barakatuun godha. Akka horiin kun isaanii tirfii argatuun godha je'ee kafittii da'uu fi kamalaaf isfitti da'uu horii san nyaatuudhaaf cufaa'u rabbiin ni beeka. Niyaan teeysan haa toltu, dhugaa niyaan teeysan tolte, wanni takka takka tagartee gama isinit dabarte odoo quban qabaatin homaan qabduu jechu asitti. والله يعلم المفسد من المسلم ولو شاء من المسلم ولو شاء الله لعنتكم. Odoo fedhe rabbiin isin jabeessu, isin cinqu odoo fedhe isin cinqeeti horii isaanii san keeysanitti hin dhiyeessina, kophuma isaanii dalaga keeysanitti hin makina xiqqollee ja yoggaa san maal gootarre, maal godhu dhufu hoggaa rakkatan lakkii eega akkas taate nuti keenyuma carraaqqanna, kasaanii kana gaafa dhaqqabne ni dalaynaaf, yoo dhaqqabuu baanne gahumaa bakka kaanee xiqqashoo walitti ida'annee horii isaanii kana xiqqashoo nyaatuun nutti dhuftu jettanii yoo itti dhiiftan horiin isaanii ni badaa. Kanaafuu wajjumaan keessumatti ida'aa carraaqqadhaa, wanni takka takka odoo isin hin beekne, odoo isin quban qabaanne ta isin duraa balleessitanis waan niitii xiqqoon humaa hin qabdu. Ammoo kana jenne beekadha. Keessan bal'ifatiin, namni keessan bal'ifatiin ni jirti je'ee, namni hayyama je'ee keessan bal'ifatiin. Ni beeka je rabbiin hogguma duraatu hafin makat tolchu'uu fi malaan godhadheetiin malaanii nyaadha jee san ni beekaa je. Kanaafuu mala ni jirti jenne hayyamni godhamee keessan bal'ifatiin. Ruksaan yoo keessa bal'ifatan dogoggora guddaa namni mala baafatee amma haalli jiru akkasi. Naannoo teenya biyyoota teenya tana keessaa ka horii yataamaa wahitti hin lakkaa'u. Ka horii yataamaa nyaatu. Ooyiruu yataamaa san nyaatu akka tafiitti, akka tafiitti nyaatu. Muka rabbiin nu hin kana faagaa keessaa fuudha namni dantaa hin qabu. Muka biyyaa gaa namni nyaatu kana. Kana faa sanuma cabsataa dhaqee. Hafii dhiiseeti jimaan hoggaa tole ka gaariin mayree jedhe urata kana. Keessaafuu gara shumbushanyii kajan kana faa dhawatee saasaan tuqu jimaa isaan tuqu hayatamaa kana dhawu. Walciyaadu billaahi sangaa rabbi irraa maqanfanaa akkasiitiin warra gartee akkasii mala godhatee nyaatu jira. Durumaanuu rabbi wallaahu yaclamu laa yaclamu mufsida min almuslim jechuun kun waan guddaa. Quraanni kun akkumatti tottolchu nama kana. Akka waan niyaan maatana beekutti ogummaa duruu huula. Ni beeka ha tolchu gaa duraa ofitti hidha'eefi. Ha balleessu ofitti hidha'ees. Ha tolchu ofitti hidha'ees rabbiin ni beeka. Isin wanni takka takka taammoo gama keessan dabarte odoo isin hin hamiliin, odoo isin hin niyatin homaa hin qabdu jedhe. Ammoo hamala baafatu sun hin ta'u jedhe. ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. كان جبر من جبا دابر جبا إن إسا خنمني إنجفن إنجفتو بل تكلم إنسان إنجفت حكيم كون داو وقيس وعند وكيسيني ما كيسي ملت خخاوجا. حكيم جتون أوغيس أوغيس جتون نماوان بربادم توك جو يرو بربادم تت نماوان بربادم توك دلقو يرو إسين بربادم تت خدلق akka isin barbaadamtetti fuula isin barbaadamtetti ka dalagu saniitu ogeessa jedhama jedha rabbiin akkas.